Ilmiin xiqqoon gubbaa hidhaa isa nayne, ilmiin xiqqoon nama ajjeeftillee ni jedha. Fa'idan ilmii xiqqoo qabaachuu irraa hidhee ajjeeftee akka ta'u dhabe, ilmi isaa hedduu dhagee nama jabaa jechuudha, imaama ahlu sunnaa jechuu dhagee. Nama kana namoota ciccimoo zamana kanarraa gaafate caalamichi kana ebalu ebalu. لله عطرها يملى الحياة، ليها جوه القلب نور للسماء يوصل مدى. الصلاة على رسول الله. Bareedumni gubbaa hoo hidhaa isa nayne, fa'idan bareedumni gubbaa bareedumina keessaa hin ga'u. Rubbamaa hoggaa garii ka gubbaa si hidhee ka keessaa hidhaa si baasuu danda'a. Wakadhalika misaal ukhraa, waan kana dura muhaadaraa dabarte irra dubbanne. Misaala biroo, ilmiin sababun linnajaat waljahlu sababun lilmawt. Beekumni sababaa furmaataati, sababaa rakkoo jalaa ittiin baatu. Wallaalli sababaa halaakaati, sababaa itti lubbuun ta'e dhabamtu. Meetaan itti deebi'aa ta biroo ni yaadattan, hadiisa dheeraa namticha lubbuu 99 ajjeesee. Mee nama rabbiin beeku, nama caabidee, caalima jabaa, nama caabidee naa himaa je'eenii tawbaa barbaade. Hoggaa dhaqee namtichi cibaaduma godha malee waa ilmii hin qabu. Namu akkatti masgiiduma galee yaa ayyuha alladhiina aamanu jetteetu manguddoo mataa raastee akkatti quraana qaraatu tana kama duuba tasmii qalalaw godhu kana duuba idaa inni rabbi ilmii waan qabu duuba rabbuma gabbara malee duuba. وعالم بعلمه لم يعمل معذب من قبل عابد الوثن، وكل من بغير علم يعمل أعماله مردودة لا تقبل. جدو شاعرين إسلاما عالمني بيهم سيفيت دلين نما تابوت قبر دور إساق قبة جندب ربنا جانو عباس ولالا ولالا ربي قبروا osoo irra dhufteef illee ibaadan isaa sun irraan qeebalamtu jedhan, irraa humna dhufteef ibaadan isaa sun irraan qeebalamtu jedhan. Faayidaan kun wallaala rabbi gabbara. Hoggaa inni dhufee duuba nama 99 ajjeese, yaa sheekha dhiiroo tawbannaa jirti jenna, a'uuzu billaahi mina shaytaan rajiim jedhu. Nam 99 guutuu ajjeefteemu kun namtichi nama caabideedha, nama takka ma'asiyaatti achi hin deemne, goojjoo keessa galee rabbi gabbaru. Rubbamaa osoo miti irraa hojjete inni kabaa'ira dalagatteef yaada duuba. Osoo miti irraa hojjete nama osoo inni xiqquma muka hoo achi jallisee dhiiroo wayii rabbiin dallanaa jechuuf yaadu. Yaani nama miiran butamu, beekumsaan osoo hin ta'in miiran bari ibaadan miiraan taatu, bari nama miira jala deemu. Gaafa kaan sahaabonni miiran rabbi gabbarraa rasuulli lollani hedduu Allahu akbar subhaanallahi heddummeessan, sagalee akka malee ol fuudhanii. Rasuulli alayhi salaatu wasalaam, yaa sahaaba, irba'uu ala anfusikum fa innakum la tad'uuna asamma wala ghaiban, إنكم تدعون سميعا قريبا، والذي تدعونه أقرب إلى أحدكم من عنق راحلة أحدكم، والحديث رواه البخاري. رسول الله عليه الصلاة والسلام قال الرقا قالوا وإذا لولا ديما دوبا لولا ديما الله أكبر جندوبا، هقاني في لقل لقبون سبحان الله جل هدو سقلي ثاني والفورا. Akka nuti hoggaa muhaadaa miira keessa gale Allahu akbar jennee gurra nama baqaysu sirrii miti rabbi dubbata. Akka dira sana iyyuu sirrii miti. Kanaaf duuba akka malee isa lallaan, yaa sahaabaa lubbuu teessan irra laaffisa jira Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Ibaadaan duuba miiran dalagan hin jirtu duuba. Hadiisa garii keessatti gaafa yeroo hajji keessatti laysa khayru biddayaa, khayriin horiisan hin taatu jira Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Khayriin beekumsaan masakamti malee horiisan akkanumatti garuma fedhan hori'anii khayriin hin taatu jedhu. Kanaaf rasuulli gaafa san hoggoo isaan Allahu akbar jedhan, meesuutuma jeen duuba laaffisa, isin fagaataa hin kadhattanii, akkasuma duudaa hin kadhattanii, rabbii dhagahaa dhihaataa kadhattanii, yaabbii morma gaala keessanirra rabbii isin bira jira, likkumatti je'a malee hedduu ol hin fuudhinaa jedhu. Allahu akbar yoo jedhan numa gaaduma wanni dila sagalee hin baqaysanii gurrallee nama duuchaniif hin jirtu jechuudha. Idan duuba ta namicha irraa dubbanne, namtichi nama miira keessa seenu nama 99 ajjeesennaan tawban takkallee sin jirtu jeen duuba. Aboo eega tawban naan jirre haraam nyaatan garumaan gaatan jee isallee ajjeesee dhibbaan guuttate duuba. Hogga dhibbaan guuttate duuba san booda dulluuni ala a'lami ahli al-ard, nama addunyaa tanarraa beekumsa sirri qabu naa hima ammallee jee duuba abdiin muran. Ni qajeelchan caalima tokko irratti. وهذا العالم عنده علم من الكتاب، كوني عالم سر كتابه بيه، علمي سر بيه، كتاب سر بقابته دوبا. Nama duuba waa xiqqoo qaree ganda galee miti duuba, kabira ganda keessaati miti, jaba aalima. Hoggaa jeen, aboo maal an lubbuu dhibba takkan ajjeese jeen duuba. Adeem 99 mire sun du'e garte lubbuu dhibba takkan ajjeese, dhiiroo rabbummaan toobaan irra deebi'a jennaan, maaltu sii fi toobaa adda dhoorgaa jeen duuba. Allahu akbar. Hoggaa akkana je'een ni toobate. Achirraa deebi'ee namtichi sun duuba biyya tanarraa deeme, kafaraa jedhanii biyya san biyya badii dalage, biyya nasraa jedhamtu dhaqi jeeni achi osoo deemuu karaa du'e. Walhaasil booda malaayikaan jannataa fi ibiddallee irra wal qabde. Taakkuu takka gamas achi dhiyaannan kara jannataa seene najaa ba'e. Aalimticha kana maaltu najaa isa baase? Beekumsa qabuun najaa isa baase. Raahibee caabidee nama Rabbi gabbaru san maaltu isaa laake? Wallaala isaa laake. Gartee fa'idan akki jedhu manni Arabaa al-inaa'u al-faariq ashaddu lucbata maal jedha. Weelkaan bishaan waa xiqqoo qabdu weelkaa guuturraa akkatti olii gasisiiti jedha. Amma tullaal bareedduu wanta hin jiru yoo inni fi bishaan waa xiqqoo qabaattoo gara gaggalti duuba. Qaliilatul ilmi daruuratu sadri jetti duraan darsaan. Ilmiin xiqqoon qoma nama darartii jedhan duuba. Ilmiin xiqqoon nama ajjeefti illee ni jedhan. Fa'idan ilmii xiqqoo qabaattu raahibee ajjeeftee namticha caalimaa kana najaa baaftu. Wallaalli raahibee ajjeesee huduhudaa dheengadda dubbanne duuba. Shimbira allaattii jechuun allaattii ajjecha irraa beekumsi najaa baase. Egaa Nabiyallah Yusuf maal jenne? Maali laa ara al-hudhuda am kaana min al-ghaa'ibin law u'adhibannahu 'adaaban shadiidan aw la adbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultaanin mubiin. Hududaan eessa dhayxe jedhee gaafatee mootummaa waa hundaa Rabbi kenneefi takka nin qala takka akka malee qixaaxa takka ammoo ragaa jajjaba natti haa fidu waan tureef jennaan bar'an biyya takkan dhaqee moot inni wajadtu imra'atan tamlikum wa utiyat min kulli shay'in wa laha 'arshun 'aziim. Dura maal jetteen san dura ahattu bimaa lam tuhit bihi waji'tuka min saba'in binaba'i yaqiin. Yaa Nabiyallah Suleymaan waan ati hin beeynen beeka. Akkamitti biyya saba'iin oduu haarawa oduu haarawa fidee dhufe oduu atattamaa fidee dhufe maali jennaan dhalaa takka mootummaa taatee irra jirti ummata aduu gabbarsiiftee aduu wajji gabbaran jeen. Boodarra duuba isiin hundi akka dhuftee islaamoitu daandii isaa itti duuba. Fa'idan Nabiyallah Suleymaan yoo fi ragaa qabatamaan finne waan turteef nin qala jee duuba. Takkaasin qixaaxa jeen qaliinsa jalaa qixaaxa jalaa maattu isii baase. Beekumsa isiin qabaattisaniifi namticha nama ilma namaa kan silaa aqlii qabu maaltu isa ajjeesiise duuba beekumsa allaattiin qabdu san dhabeeti duuba. Fa'idan beekumsi duuba ilma namaa dhiisii waan birootuu ni qabaje. Allaattiin wayyaa'u. Ka kanarraa hamaa saree haa fudhannu mee fakkeenyaaf. Yoo saree fudhanne Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fakkeenya hamaa keessatti nama ilmii baratee ittiin dalayin akka Bal'aam ibnu Baacuraa Rasuulli alayhi salaatu wasalaam nama sadaqaa kennatee keessa deebi'u saree haqqiftee waan haqqifte san qooqifata isiisan nyaachutti fakkeessa Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Rabbi illeen akka saree hoggayyuu harayyataa deemtu arra obaasaa deemtutti fakkeessa nama ilmii waan baratee ittiin dalayin. Saree misaala hamaa keessatti dubbatamtu san yooni fi sareen waa beeytu al'oolatuu beeytu taleenjifamte yooni fi waan takka fiidee al'ooltee duuba qabde waan san duuba ni nyaattan san booda. Isiin qabdee si duratti illee duute numa nyaattaa bara. Maaliif jennaan barsiifte gadhiifte yoo saree al'ooluu hin barsiisin adamsuu hin barsiisin yoo isiin qabdee hin nyaattu maaliif ifiif qabattee fi siif qabattee hin beeytu duuba. Beekumsi kun sareetti kabajaa godhe mongool. Beekumsa sareen qabdu nuti dhabnee jettee nyaatu subhaanallah. Warra duuba beekumsa horatu Rabbi nu haa taasisu. Warra beekumsa horatu Rabbi nu haa taasisu. Akkijan ashaabul ilmi هم الجبال والتلال وأصحاب الجهل هم الأودية التي ترمى فيها الأوساخ والأقدار. نمني علمك أبو غارة قدار جل. نمني ولالا لمون لقى جل. ميلا لا غارو به لقى كان خيسا وسخني هم دي خيسما يا أبا. تورين غارة رقيات اللي يسوالي كوامت. لقى خيسا ولي كوامت دوبا. غارو بمو قبا غارة مو الرقد دي كما. خيسا لقى مو خيسا قد دي كما دوبا. مثال ولالا أكس جل دوبا. أنا ولالا جل ربنا وعباسو. إيه والله جل ربنا وعباسو. أكيد دوبا تعلم الرزية فقد مال تعلم الرزية فقد مال ولا شاة تموت ولا بعير ولكن الرزية فقد حر يموت بفقده بشر كثير. برد جندوبا هو سمان قد أنتم من قبين يدبو قبين هرين نما درادو قال لي رئيل لون نما رادو متجد تكني قدان نما بلسان نما جبا علمك أبو خيو إني دعي نما هرعزك حوازني قوتن دو نما كثير أبو تكني الرحمة جندو. فإذا العلم علمي نور واهن أقل ربي سبحانه وتعالى نور وقاد في دبته إجا وقاد في دبته سقبات نامت فإنها لا تعمل أبصار ولكن تعمل القلوب التي في الصدور. كيسا سنتو بلا تهجي ربي سبحانه وتعالى. آية برغت أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب جدو. نمني ربي سبحانه وتعالى نمني دوبا وني ربي هيدي رابو رقابه كعلمي بيكو في قوة الكتاب واجد. فإذا ربي سبحانه وتعالى نما بكم لما قوته بل لا في كيجاركو نما علمي كابو نما إجاوار جين بل لا مو نما دوبا نما وان بينهم بل لا لجين ربي بل لا توني بربانا نبربانا. Isiniin taanen si akkuma ni barbaaddani. Bal'ummaa jalaa Rabbi nu haa baasu. Wallaala jalaa Rabbi nu haa baasu. Akki jedhan ulamaa'iin, Rabbi subhaanahu wa ta'ala waggaa dubbatu, "Waqul rabbi zidnii cilmaa," yaa Rabbi cilmii naa ida ijii kadhu jeen Nabi Muhammadin Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Qurtubiin akki jee, osoo addunyaa kanarraa wanni sadarkaa qabu ka jiraatu taate, silaa Rabbi Nabi Muhammadin "Yaa Rabbi, naa ida ijii kadhuu" jaan jee. Cilmirra wanni biroo waan hin jirreef, "Yaa Rabbi, cilmii naa ida ijii" jaan jaan duuba. Fa'idan akki jedhan ulamaan islaamaa, cilmii jechuun akka dachii tanaati jedhan. Dachii tana way hunda qabattee argamta, hanguma tokko irraa qabdaa bara. Ilmiin guddoo hanguma tokko irraa qabatta duuba. Ilmiin bifa lamaan baratamti jedhan ulamaan islaamaa. Takkaa gaafatuuni, takkaa deemtee imaltooytee baratuuni duuba. Ka gaafatuudha, namoota hedduu dhufanii Rasuula alayhi salaatu wasalaam gaafatan. Hattaa dubartoonni ansaaraa hunda gaafatan. Rasuulli alayhi salaatu wasalaam, "Nicma nisaa'u nisaa'u al-ansaar, laa yamna'uhunna al-hayaa min at-tafaqquh fi ad-diin," aw kama qaal. Way dhalaan ansaaraa tunnuma qoytu jee Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Qaanfatanii haqa baratuu hin dhaban jee duuba. Waan silaa namni gaafatuu qaanfatullee hin qaanfatan isaan duuba. Hoggaa Rasuula dhuftee waa gaggaafattu duuba, hoggaan fi dhiigni sirraa dhaabbate, bakka duuba dhiigaa san tatabba'iin athara dam, bakka san duuba waan akkanaa itti godhi Rasuulli jennaan, akkamitti jette duuba. Subhaanallah, akkas godhi gaa jeen Rasuulli. Aishaan as yaamtee akkana akkana jettee itti himte. Ana malee mugaa Rasuulluun himne. Aishaa himee Aishummaan haa himte. Akkas jeen Rasuulli. San irratti Rasuulli dubbii sana jee, way dhalaan ansaaraa numa qoytu jee duuba. Qaanfannaa jecha ilmii baratu hin dhaban jee Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Fa'idan duuba Abdullah ibn Abbas, "تعلمت العلم بشيئين," waa lamaan ilmii baradhe jee, "بلسان سؤول وبقلب عقول," arraba waa gaafatuu fi qalbii waa hubattuuni ilmii gaafadhe jedhe. Sahaabonni Rasuulaa, way silaa namni baadiyyaa fagorraa dhufee, namni afaan jajjabaatu warri baadiyyaa bar duuba akka warra magaalaa kanatti qisho abdees hin taane miree akka fedhanitti sheekan illee guyo sheekha maarree jennuma keessatti, osoo namni baadiyyaa fagorraa dhufee waa Rasuula gaafate ni feena jedhan. Maaliif jennaan, waan jajjabduu nuti gaafatu nutti ulfaatu hunda nuu gaafata, san keessa nuti way barannaa, way silaa duuba dhufee akka itti nuu gaafatee barbaannaa jedhe. Fa'idan duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessatti, "فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين." Adeemsa ilmi itti baramtu lachuu dubbate, maa namni hanga tokkoo deemtanii diin barattanii booda nama hin barsiifne jedhe. "فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون," warra beekumsa qabu gaafadhaa yoon beeyne jedhe. Karaa gaafii deebitiin ilmiin baratan, deemanii qara'uun ilmii baratan malee, namni akkanumatti waan beekumsa bookaa quufa seenu akka ishee hin baanu kun dogongora guddaa duuba. Kanaafuu duuba warra ilmii tana baratu Rabbi nu haa taasisu. رسول الله عليه الصلاة والسلام حديث كيستي، "من جاء مسجدي هذا لم يأته إلا لخير يتعلمه أو يعلمه فهو بمنزلة الجهاد في سبيل الله، ومن جاء لغير ذلك فهو بمنزلة الرجل إلى ينظر إلى متاع غيره." والحديث أخرجه ابن ماجه وصححه الألباني في صحيح الجامع. حديث صحيح، الألباني صحيح قول. Namni masgida kiyya kana waa baratuuf dhufe jee Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Ka waan birootiin dhufne, ilmii baratuuf takkaa barsiisuuf namni dhufe akka nama jihaada baheeti jee Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Subhaanallah, laal jihaada itti hawwisan, akka nama jihaada keessa jiruuti jee. Namni immoo akkanumatti dhufe, kasanii jecha hin dhufin, akka nama dhufeetuma meeshaa namaa lallaaluu dhufeeti jee. Meeshuma daawwatu nama gariin akka magaalaa bahu akkanuma dhufe garte. Akkas jee duuba. فإذا الرسول عليه الصلاة والسلام أوصى بطلبة العلم، barattoota ilmii kana dhaammatee Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Hadiisa Ibn Maajah, Albaaniin Sahih Ibn Maajah keessa sahih godhe keessatti, "سيأتيكم أقوام يطلبون العلم، فإذا رأيتموهم فقولوا مرحبا بوصية رسول الله صلى الله عليه وسلم واقنوهم." Ummata tokko dhufaa jee Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Ummata tokko dhufaa ka ilmii barbaada deeman, hoggaa isaan isinitti dhufan barsiisaa jee Rasuulli culamaa itti dhaammate. Lallaan hadiisa sayyaa beeka. Ummata tokko dhufa ka ilmii barbaada dhufan, hoggaa isaan dhufan waan barbaadan kennaafi, waan isaan barbaadan kennaafi jee Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Akkatti nu dhaammate Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Garuu nuti Rasuulli dhaammate sun bakka Rasuulli nu dhaammate hanqanne duuba. Waan ammaa ummata kana duraa hoggaa laalle, akkaataa isaa ilmii itti baran, akkaataa isaa diinii jecha itti laffaan, namni tokko gaaf tokko mas'alaa takka jecha guyyaa 18 deemee barate. Dhugoomsisanii mas'alaa takka, gaafii takka, hukmii takka kan rubbamaa saahiba nu bira jirru hin gaafanne, takkaawuu nama waa beeku bilbillee hin gaafanne, guyyaa 18 deemee gaafate duuba. Kadhattuun tokko itti dhufteeti waan haa kenni jetteen duuba. Makkatti hoggaa waan haa kenni jetteen hin kennineef duuba. Bar jetteen, sin beekaa waan ati ta'e jetteen, akkas jedhanii, sin beekaa waan ati taate bar jetteen. Maali jeen duuba. Siifi jaartii ta'e harma tokko irraa an isin hoosise jetteen duuba. Hoggaa kana ta'e maal ta'e? Obboleeyyan hoosisaa hin taane, obboleeyyan hoosisaa wal fuudhuun isaati obboleeyyani. Inni ilmaan meeqa irraa argate beeka. Sii fi jaartii ta'e harma tokko irraa hin isin hoosise naa isin hoosisette. Namtichi rifate duuba. Akkamitti kana booda obboleettii fi wajjin jiraata duuba. Dhiiroo dubbii namtittii takkittii sana ni dhugoomsa moo hin dhugoomsu? Googiltu jira, Google jiraatte Google irra barreessee gaafata. Moo ulamaa'itti bilbilee gaafata silkiin hin jirtu. Makka irraa ka'ee Madiinaa dhufe Rasuula bira sallallahu alaihi wasallam. Yaa Rasuula Rabbii, baasaan na qabate jee, maal taate jee? Yaa Rasuula Rabbii, kunoo qalalittiin takka dhuftee waa kadhattee an dhoorgannaan hin kennineefi barsii fi jaartii ta'e waan ati taate sin beekaa naan jette, maal ta'e jennaan sii fi jaartii ta'e harma tokko irraan ho'ise naan jette jeen, hadiisi isa beeka. Akkas jennaan Rasuulli alaihi wasallam erga isiin akkana siin jette akkamitti hojii teessati jeen duuba obboleettii ta'e wajjin. Hin talaaqnellee adduma ba'an duuba, obboleettii irraa ilmaan dila argate adda bahanii jiran duuba. Guyyaa meeqa deeme? Makka irraa Madiinaan guyyaa 9, achirraas guyyaa 9, guyyaa 18 mas'alaa takka gaafatu. Kanu qarshii takka itti baafnee hin gaafanne akkana turan duuba manni salafaa. Gaaf tokko waan nama ajaa'ibu hedduu gaafa Imaamu Ahmad, seenaa ajaa'ibaa, Imaamu Ahmad gaafa hidhaa jiru, Imaamu Ahmad hidhaa jiru, namni tokko biyya Undulusin isaa fagoodha, walaakin achirraa ilmi Imaamu Ahmadu jira nama jabaa jechuu dhageenyan baratu dhufe. Hoggaa baratu dhufe Imaamu Ahmad hidhaa jira duuba. Nama biroo nama caalimaa tokko argatee xiqqoo waa irraa gaggaafate, Imaamu Ahmad eessa jira jennaan Imaamu Ahmad hin jiru bar jeen. Maal ta'e? Imaamu Ahmad mootummaan uggura irra keessa hidhaa dhaabbataa ka mana keessa ka jarri nama hidhu san gaa hidhaa mana keessa san hidhamee mana keessaa bahee nama barsiisuu hin danda'u jeen duuba. Akka ta'u dhabe, ilmi isaa hedduu dhagaye, nama jabaa jechuun imaama ahlus sunnaa jechuu dhagaye. Nama kana namoota ciccimoo zamana kanarraa gaafate caalimtichi kana ebalu ebalu jeen, Imaamu Ahmaduu sila nama akkami jennaan arraba kamiinin Imaamu Ahmad nama akkanaati je'ee hima jeen duuba. An eenyu ta'eetiin Imaamu Ahmad nama akkanaati je'ee hima? An nama Imaamu Ahmad nama akkanaati je'ee ana himu malee an sadarkaa isarra qabaadheen nama akkanaati je'ee isa wassafaa jeen duuba. Namuma tokko maalummaa isaa himuun nama jabaa ta'uu barbaaddi jeen duuba. Boodarra duuba mana isaanii dhaqee Imaamu Ahmad, Imaamu Ahmad itti hoggaa dhaqe duuba akka carraa ta'ee ni dubbise. Yaa sheekha, ilmiin sirraa baratuu dhufe, asiin dhufne, fagoon dhufe jeen. Ah, wallaahi biyya fagoo dhufte jeen, dheertuu gaa lafa fagoo. Afrikaa boodarraa Afrikaa irraa achi gara wantaa dhufe, Afrikaa xumurarraa gara Bagdaad dhaqe. Miilan deemeeti beeka. Ilmii baratu dhufe jeen, yaa bo'an ugguraan irra jira, akkamitti si barsiisa jeen. Yaa sheekha, homaa hin rakkatin jeen duuba. Ganamu kadhattuu fakkaadheetiin sitti dhufa. Yaa warra Rabbii rahmata naa godha ansiin je'a. Hoggaa ansiin je'a akka nama nyaata naa kennuu gabba'iiti hadiisa lamaa sadi naa hime jeen duuba. Hanga ilmii sirraa fuudhu akkasumas sirraa qaraa jeen. Allahu akbar. Akkatti isaan ilmii baratan laal. Hoggaa kana jeen Imaam Muhammad hayyee marhabbaa taate jeen. Namtichi huccuu ciccittuu duuba matatti hidhatee harkatti darsa baadhatee huccuu daftara waa itti barreeffatu yoo waraqaa waa itti barreeffatu harkoo qamisaa keessa kaa'atee ganamuu hulaa Imaamu Ahmad dhufa duuba. Yaa warra Rabbii rahmata nuu godhaa jaan duuba. Assalaamu alaikum, rahmata nuu godhaa jaan. Imaam Muhammad akka nama nyaata kennuufii gabbahee akkasitti duuba ilmii himee fi hadiisa irraa barreeffata duuba. Ilmii hedduu akkasitti irraa barreeffate irraa qara'e duuba. Allahu akbar. Akkasi booda Imaamu Ahmad mootiin yeroo sanii ni du'e, mootiin lammaffaa ni dhufe, Imaamu Ahmad illee furmaata argatee qajeelee gattaa'ee irraa barachuu danda'e duuba. Allahu akbar. Hatta rakkoolleen isaan hin daangessine ilmii barachuu keessatti. Rakkoo keessatti illee ilmiif bootaa kenna. Seenaa kanarra nama ajaa'ibsu takkaan isinii hima insha Allah, gara xumuraatiin deema. Yeroo takka biyya tami afaan na badde, biyya takka keessatti, Ruusiyaa na fakkaatti, biyya takka keessatti wal haasin mootiin akka Qur'aan hin baratamne uggura kaa'e, Qur'aana biyya keessa jiru hunda fuudhee gubee dhabamsiise duuba. Namtichi tokko akka carraa ta'e Qur'aana tokko fidee goda keessatti awwaale. Hoggaa goda keessatti awwaale akka ilmiin tun hin hafne jedheeti beeka. Namtichi kun ganamuu ilma isaa harree yaabbisee ija isaa hidhee goda san geessee achitti goda san keessa Qur'aana banee qaraasise. Hoggaa mucaa achi baasullee ija hidhee deeminii eega inni fagaate san booda ija irraa banatu. Allahu akbar. San booda duuba mootiin sun ni kutee, yeroo san akkasuma namni tokkichi sun qoftiin Qur'aana barate duuba. Mootiin sun ni kutee, mootiin biroo ni dhufe. Ilmi isaa kun caalima jabaa tahee Qur'aana illee baree namallee barsiise. Sayaa sheekha, ati akkamitti ilmii barte kaa? Yeroon ati keessa turte yeroo mootii badaasanii Qur'aanni guutuun dhabame, akkamitti barte jennaan, haafizoota ajjeesanii Qur'aanni dhabame jennaan, seenaa tana hime duuba. Abbaan kiyya Qur'aana godatti awwaalee achi na geessee ija na hidhee duuba na barsiisa. Hoggaa achi bahullee ija na hidhee achi na baasa jeen duuba. Hay, maaliif ija si hidha duuba gaa eega si barsiise jennaan, yoo akka tasaa dubbiin tun nurra dhaqqabamtee mootillee nu dhaqqabe. Na tumanii na cinqanii akka Qur'aana san an argee bakka sanii hin baafne, an du'eetuma Qur'aanni achitti haa hafu jechuuf akkas naa godhee jeen. Allahu akbar! Akkatti isaan ilmii nu biraa qaban, subhaanallah. Amma nuti duuba ilmii kiisha keenya keessa seente, nuti irraa boonnee teenyu, cinqii san keessatti illee amaanaa guddoon nurra jedhanii, ilmii nurra jira jedhanii, ilmii asiin nuu gahan. Seenaa biroo ta xumuraa takka, insha Allah. Abu Haatim Arraazii, ulamaa'ii nama sadiin takka, Abu Haatim Arraazii, Abu Zuhayr Almarwazi, Naysaabuuri, isaan sadiin kanaatu caalima turan. Munxalaqaatu xaalib ilcilmi ka Muhammad Hussein Yaqub kaaya kitaaba san keessa lallachuu dandeessan. Namni kun jarri sadiin biyya takka irraa duuba ilmii ba'an. Osoo deemanuu bahara yaabbatanii deemanii, dooniin bahara keessa isaaniin baddee, baatii 3 guutuu bahara keessa deeman. Waan hedduu dhugoomsuun nama ajaa'iba. Baatii 3 guutuu bahara keessa deeman. Bahara keessa deemanii siinqii waa xiqqootti dura galte. Boodarra Rabbiin faraja fidee fi duuba achi baafatan, bahara irraa xarafa dooniin isaanii geesse. Booda qilleensa akkas godhe. Hogga baafatan amma siinqii fixatan. Guyyaa 3 guutuu miilan deeman. Hoggaa guyyaa 3 guutuu miilan deeman, namni tokko keessaa Abu Zuhayr al-Marwazi hajaniin kun duuba inni irra nama guddaadha, beela obsuu dandeenya, ni kufe duuba. Isaa kufe dhiisaniituma biraa deeman. Hoggaa achi deeme amma Abu Haatim Arraazii hajaniin illee beela irraa ni kufe. Baatii 3 guutuu karaa badanii beeku. Guyyaa meeqa ammallee nyaata hin nyaanne. Kunis ni kufe duuba. Boodarra duuba ka irra wayyaa kana isaa biyya isaa gorsun duuba osoo deemuu, duuba ummata markaba yaabbatee xarafa doonii, xarafa bishaanii kana as bahutti dhihaate arge. Hoggaa arge huccuu adii takka qaba, huccuu tana akkatti itti ol godhe duuba. Akkatti itti ol godhe. Halaala arganii, "Dhiiroo, maali? Bakki biyya barahaa namni keessa hin jiraanne, maal bikka tanaa godha dhiiroo?" jedhanii itti dhufan. Hoggaa itti dhufan duuba kunillee amma nama laafate akka malee duuba. "Aboo, akkana taane," jedhee seenaa himee fi bishaan waa xiqqoo ni obaasanii, nyaata waa xiqqootti kennanii, "Yaa boonaa miti, tokkoon nu duraa gamana kufe, koottame," jeen. Ilmi barbaada deemanii beeka duuba kan quufarratti barachuu deemu. Achi deemanii duuba Abu Neysaabuur, qaalicha Neysaabuur miti, ka Abu Haatim Arraazii kana bira geesse. Hogga bira geesse inni akka gangalata hin beeku, gaggabee jira duuba. Gaggabee jira, du'a malee homaan hafneen. Kana bishaan itti naqanii nyaata afaan kennan. "Dhiiroo, maaluman ta'ee rifadhee lafaa ol ka'e," Abu Haatim Arraaziin abbaan seenaa hima isaa duuba. Ammas naa miti, kottaa jeen duuba tokko gamana kofee jira beeka. Ilmi barbaada osoo deemanii okkufanii beeka. Achi deemanii duuba eessa dhaqan? Namtichi san bira dhaqanii, sunillee gaggabee jira, ciise duuba. Hoggaan inni gaggabee achi dhaqanii bishaan itti naqanii waa obaasan, wayyaanii achi haala. Boodarra achi deemanii bakka caalimni jiru jarri sun sababaa ta'anii fi geessan duuba. Akkatti ilmii nu biraan gahan duuba. Akki namni tokko akki jee amna Abi Bukhari rahimahullah. Bukhariin ilmii barbaada keessatti namoota 1800 irraan qara'e, 1080 irraan qara'e jee kasanada itti geeffate. Gaaf tokko Bukhariin ilmii qara'uu keessatti taa'eetuma nama wajjin qara'a, tanarratti xumura. Osoo qara'uu kitaaban qabatu, Bukhariin kun kitaaba harkaan qabu, qomumaan qara duuba. Saahibban isaa kitaaba qara'anii guyyaa kan, "Maalati Bukhaarii, yeroo ta'e maal siraan goota? Barreeffadhu waan isheen is qaraas," jedhan. Guyyaa kana itti heddummeessan. Guyyaa 16 waggaa qabu Bukhariin, "Mee kottaa," jeen, "Gaffidaa," jeen, "Mee waan qaratan san banadhaa," jeen. "Wabii qaala haddasanaa fulaan, haddasanaa fulaan," jee hadiisa 15,000 qomarraa isaanii qara'e duuba. Hadiisa 15,000 Bukhariin qomarraa isaanii qara'e. "Wallaahi," jeen, "an yeroo kiyya bilaashitti asitti hadiyyeessaa yaaddanii," jeen duuba. "Isin yooni fi qalamaan qaraatan, an qomaan hin qara'u jira," jeen duuba. Wareegama dila kana ilmii baratu jecha baasu duuba. Nuti hoo ilmii kanarraa eessa jira duuba? Kanaaf gaa duuba warra ilmii kana baratu Rabbi nu haa taasisu. Warra ilmii dhootaa kennu Rabbi nu haa taasisu. Akkam jettan, Quraana Rabbi ni baranname? Insha Allah warra baratu Rabbi nu haa taasisu. Kanaaf isinillee gaa warra waan jeefi dhagee irraa fayyadame Rabbi nu haa taasisu. جعلني الله وإياكم من الذين يستمعون القول وأحسن، والله سبحانه وتعالى أعلم وأحكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.